Seenaa booniidhaa fi joosii dhagahee namni lapheensaa hin raafamne hin jiru. Taateen gidduu kana isaan irratti ta'ee dargaggoonni baay'een akka of ilaalanii fi akka waa'ee isaanii xiinxalan isaan barsiiseera. Namni baay'een waa'ee boonii fi joosii irratti hamilees dhabeera. Namni baay'een immoo barumsa irraa argateera. Sooshaal miidiyaa akkamitti akka fayyadamnuu fi oolmaa keenya maal akka gochuu qabnullee namni baay'een irraa barateera jenneetii amanna. Egaa qorumsi yoo nutti dhufe, qorumsi yoo nu mudate maal gochuu akka qabnu, akkamittiin akka dandamachuu dandeenyullee wantoota nu barsiisan keessaa isa tokkodha jenneetii amanna. Qormaanni yeroo sitti baay'atu waan gaariif akka tahe seenaa bareedduu kana irraa ni hubatta. Nama dhuunfaa irraa kaasee hamma biyyaatti kan qoramee hin ilaalamne fagoo gahuu hin danda'u. Mee seenaa intala tokkoo isiniif qooduun barbaada. Intala tokkotu jireenyi akka isheen yaaddee tahuu yeroo didutti hedduu jeeqamuudhaan ofii ishee fi maatii ishee jeequun amala ishee tahe. Maatiin ishee sababa kanaan hedduu waan rakkataniif guyyaa tokko abbaan ishee waan gaarii tokko ishee barsiisuuf jedhee fala barbaaduudhaan fakkeenya guddaa tokko isheetti agarsiisuuf murteesse. Abbaan ishee kun intala isaa waamuudhaan dinnichaa fi hanqaaquu mee gara kootti fidimee jedhee ishee ajaje. Yeroo sana isheenis akkuma abbaan ishee jedhee gootee dinnichaa fi hanqaaquu sana fiddee gara abbaa ishee dhufte. Akkuma isheen fiddeen gaaffii akkas jedhu dhiyeessee fi abbaan ishee jechuudha. Osoo ammaa lafa buuftee isa kamtuu cabaa jedhee ishee gaafate. Isheenis maali abbaa koo, kuni waan beekamaadha. Hanqaaquu kanatu cabakaa. Dinnichi kun immoo ni gangalata malee hin cabu jettee abbaa isheef deebifte. Isa booda abbaan ishees deebisee akkas jedhe. Mee lamaan isaanii bulluqa ho'aa keessaa buusi. Jabeessii itti bobeessi. Affeelii naaf fidii jedhee ishee ajaje. Isheenis immoo dinnicha sanaa fi hanqaaquu sana akkuma abbaan ishee jedhetti affeeltee gara isaatti fidde. Isa booda ammas abbaan intalaa kana mee lamaan isaanii lafa buusi jedhee ammas ishee abboome. Isheenis akkuma lafa buufteen dinnichi sun wal hiikuudhaan yeroo biyyootti dabalamu hanqaaquun sun immoo affeelamuu isaatiin waan jabaachaa deemeef lafa gangalate. Abbaan intalaas akkas jedhe. Ilaa intala koo agartee hanqaaquun keessi isaa dhangala'aa ture. Affeelamuu isaatiin akka inni jabaate argitee? Osoo hin affeelamiin dura osoo lafa buuftetti tahee silaa awwaaratti makama ture. Amma garuu ibiddaa fi bishaaniin affeelamee ititee wal qabachuudhaan jabaate. Dinnichi immoo osoo hin affeelamiin jabaa ture. Sun immoo ibidda keessatti eenyummaan isaa wal gadhiise. Kunoo akkas tahe. Jireenyis akkasuma. Amuma qorumsi nama irratti boba'aa adeemu eenyummaan namaa jabaachaa adeema. Warri osoo hin qoramin, osoo hin ilaalamin jaboo fakkaatan immoo yeroo ibidda seenan badduu bahanii badu isaaniin jedhe. Egaa wanti kun wanta baay'ee ergaa qabudha. Abbaan intala isaaf akkaataa inni itti waan kana ibseef waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Hanqaaquuf dinnichi akkasumatti osoo abiddan seeniin yeroo ilaaltan dinnichi waan humna qabu fakkaata. Gaafa abidda seenu garuu laafee bososee lafa yeroo bu'u ni caccaba jechuudha. Hanqaaquun immoo osoo abiddan seeniin dhangala'aadha keessi isaa. Yoo lafa bu'ee ni caba. Garuu erga abidda seenee ni jabaata jechuudha. Kanaaf dhugaadhumatti namni baay'een egaa yoo qorumsa seenee yoo abidda keessa darbee jireenya isaa hagam akka jabaachuu danda'uu fi namni callisee immoo jabaa fakkaatu yoo abidda keessa seenee hagam akka laafaa ta'e nu hubachiisa jechuudha. Walumaa galatti
namni qorumsa keessa hin dabarree, namni rakkina keessa hin dabarree jabaa ta'uu hin danda'u. Jabinni namaa kan mirkanaa'u egaa namni abiddaaf qorumsa garaa garaa dandamatee gaafa keessa darbudha. Kanaaf qorumsa sitti dhufu hin sodaatin. Qorumsi sitti dhufu si jabeessuuf akka ati hin cabne, akka ati iddoo maleetti hin cabne, akka ati lafa argiteetti hin cabnee fi si jabeessa jechuudha. Egaa kanaaf namni hundumtuu qorumsa sinitti dhufu maaliif natti dhufe osoo hin jedhiin simachuudhaan, qorumsa sana dandamachuudhaan, keessa darbuudhaan jabina keessan mirkaneeffadhaa isiniin jenna. Dhugaadhumatti kun ergaa jabduu fi ergaa nama barsiistudha. Namni kanarraa hin baranne jira jennee hin yaadnu. Kanaafiyyuu akka isinirraa barattan abdii qabna. Baay'ee galatoomaa namoota biroof sheerii godhaa. Qorumsi gaarii akka ta'e egaa asumaan isiniif dhaamuu barbaannaa. Namni yoo qorame ni jabaataa, namni yoo qorame ni cimaa. Abidda keessa yoo seene ni cima waanta ta'eef kanaaf qorumsaa fi rakkina irraa hin sodaatinaa isiniif jechuu dhufne. Kun ergaa keenya guyyaa har'aatii. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ergaa bareedduu fi ergaa gaarii dhagaa fakkeenyi kuni. Kanaaf namni hundumtuu namoota isinitti dhiyaataniif, hiriyoota keessaniif, namoota akka irraa barataniif sheerii gochuu fi hin dagatinaa isiniin jenna. Baay'ee isin kabajnaa, baay'ee isin jaallannaa. Egaa hordoftoota keenya miidiyaa keenyaaf immoo haaraa kan taatan adaraa keessan sabskraayibii osoo hin godhin hin bahinaa. Wantoota barsiisoo ta'an egaa guyyaa guyyaatti qabannee waan dhufnuuf jechuudha. Irraa barattuu, itti bashannantuu, itti bohaartuu, wantoota bashannansiisoo sanbata keessan bareessan waan isin irraa barattan baay'ee isaa waan isiniif qabannee yeroo yerootti dhufnuuf egaa sabskraayibii kan jettu osoo hin tuqiin hin ba'inaa. Akkasumallee hiriyoota keessaniif akka isaan sabskraayib godhanii egaa nuuf qoodaa fi itti himaa nuuf jajjabeessaa. Miidiyaan kun dhugaadhumatti karooraaf kaayyoo baay'ee qabatee deemaatii jira. Gara fuula duraatti wantoota ciccimoo babbareedoo egaa gaarii ta'ee karoorfannee waan jirruuf hundumti keessan egaa nu jajjabeessaa, nu tumsaa, nu cina dhaabbadhaa. Dhugaadhumatti miidiyaan nu barbaachisaa ittiin hojjechuuf akka sabaatti. Nuti egaa saba bal'aadhaa, saba loqodaa afaan Oromootiin iyyuu wantoota garaa garaatiin haasaan keenya godinaa godinatti adda adda ta'edha waan ta'eef bal'ifnee godinaalee Oromiyaa keessatti ergaawwan gaggaarii wantoota bashannansiisoo ta'an dhaamsa garaa garaa karaa isiniif dhaamnudha waanta ta'eef jechuudha. Egaa miidiyaan kun immoo harka irratti bilbila keenyaan waan hordofuu dandeenyuuf waan baay'ee salphaa fi waan baay'ee karaa ittiin ergaa keenya argachuu dandeenyu waanta ta'eef namooti haaraa taatan ammallee sabskraayib godhaa adaraa keessan isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa, isin kabajnaa, isin egaa maatii keenyadha. Warroonni maatii nuu taatanis immoo egaa nu hordofuu inni isinaa yoo dogoggorree waan sirreeffachuu qabnu nutti himaa. Nu jajjabeessaa, nu tumsaa, nu bira dhaabbadhaa. Waan nuti gadhiisnu guyyaa guyyaatti nu hordofuun dhiisinaa. Baay'ee isin jaallannaa. Komentii godhaa, laayik, sheer godhaa. Waaqayyo isin haa eebbisuu, bara keessan jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisuu, yeroo gaariif bareedaa qabaadhaa. Guyyaan keessan kan ifaa, kan bareede haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisuu. Galatoomaa. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Bara keessan jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisuu, yeroo gaarii qabaadhaa.